Bukan nama tokko xalafuu cabsinee harkatti galfachuu dandeenyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtan hordoftoonni kiyyaa fi jaallatamtoonni kiyya marti keessanu warreen sabahaddiin Oromaan jalatti argamtan warri irra deebiidhaan dhuftan gara chaanaala keenya akkasumatti galatoomaa isiniin jenna. Warri immoo jalqabaaf dhuftan ani sabahaddiin Oromaaniin jaama. Akkasumatti YouTube keenya like, share, subscribe godhuudhaan nu jajjabeessaa maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Maaliif jennaan nutilleen YouTube haalee ammaan kana banannee akkasitti like, share, subscribe teessanii malee wanni guddachuun hin jiru nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Akkasuma arraantana barnoonni arraantana isiniif qabadhee dhufe akkaataatti Facebook nama tokko xalafuu cabsinee harkatti galfachuu dandeenyu akkasitti akkaataatti Facebook nama xalafnee harkatti galfachuu dandeenyuun isiniif qabadhee dhufe waan kanammoo hestiif ittiin fayyadamina waan gaariidhaaf jechu waan gaariidhaaf itti fayyadamuu qabdanii akkasumatti hedduu isinittiin dheeressu gara barnoota xiyyaatiin achi isin dabarsa nafaana tura. Kababnutan ani sabahaddiin Oromaaniin jaama akkasitti like share subscribe godhuudhaan maatii keenyatti dabalamuu hin dagatinaa isiniin jenna. Akkasumatti arraantana akkaataa Facebook namaa itti xalafuu dandeessan akkaataa Facebook namaa itti cabsitanii seenuu dandeessaniin barnoota tokko isiniif qabadhee dhufeetiin jiraan nafaana xuraa isiniin jaa obboleeyyan kiyya. Akkasumatti warreettan Facebook namaa cabsitanii seenuu barbaadan akkaataatti Facebook namaa cabsitanii seentan paaswordii osoo hin beekne lakkoofsa namtichaa qofti sammuu isaa itti galfachuudhaan Facebook namaa xalafuu dandeessaniin isin agarsiisa nafaana xuraa obboleeyyan kiyya. Akkasitti immoo Facebook keenyarra gallee jirra Facebook namaa xalafuuf yaana Facebook namaa kana akkaataa itti xalafuu dandeenyu. Kuma asitti agartanitti amma Facebookni kun tokko bichaatiitu as keessa jira Facebook tokkootiitu jira Facebook tokkichaa kana qoftiidha as keessa jira garummaa Facebook namaa kaniin xalafuu deemu san akkaataan itti xalafuu danda'u isiniin agarsiisan nafaana tura. Amma akkam godhuu qabna bakka tanatti as dhufnee create account kan jedhu kana create now account kan jedhu kanarra tuqaasuu qabna. Tuqaafnee gara fuulduraatti nuufa gara fuulduraatti yaanu obboleeyyan kiyya. Obboleeyyan kiyya kun akkuma agartan kanatti yoggaa kanatti nuu fide geet kan jedhu kana tuqaasuu qabna. Kana tuqaafnee gara fuulduraatti deemna. Maal godhi jaa maqaa haaraa itti katabi jaa maqaa ittuma katabna amma wooma feene jenne itti katabna. Maal jenne Oromoo jenne asitti utaalla maqaa abbaa keenyaa katabna. Oromoo artii jenne katabna maantana katabne gara fuulduraatti aananee kisti goona. Akkuma nama Facebook haaree banachuu deemuutitti ati immoo Facebook kana ittichi deemta maaliif asittis gad deebiftee bara 1990 keessa goota ammoo asittillee xiqqoo gara 20 kanatti oloofta baatiillee akkasii filatta November filadhee jira gara fuulduraatti aana maneekisti goona. Next gizee goone hanganuuf banuu eeggachuu qabna maaliif jennaan amma lakkoofsa namticha xalafuu yaanuu san itti galchina amma saala gaafa filanne saala kan filannu Facebookni xalafamuu deemu kun eenyuuti kan dhiiraa yoo ta'e kan dhalaa yoo ta'e family kanarra galchitan yoo kan dhiiraa ta'e immoo meelii kan jiru kanarra tuquudhaan gara fuulduraatti yaatan obboleeyya kiyya animma Facebook dhalaa xalafuuf waan hin deemuuf family kan jiru kanarraan tuqaasuu qaba. Amma kanarra eegaan tuqaase booda next irratti goona obboleeyyan kiyya obsaan eeggadhaa akkaataa daataa kiyya dadhabaa ta'een wanna godha. Maal godhuu qabdan amma bakka tanatti lakkoofsa namtichaa waan xalafuu yaatanii san itti galchuu qabdanii jechuudha obboleeyyan kiyya. Amma Facebook haatti galchinu Facebook kana itti galchee ilaala nafaana tura.
amma lakkoofsa itti galfanne finne akkasitti magara fuulduraatti ana next goone next goone amma gara fuulduraatti nuufaa jira amma waan inni nuufidu waliin laalla maree Facebook kana passwordii godhadhaa jaa Facebook kana passwordii namtichaa sanirraa cabsuudha passwordii mataa keenyatti godhuudhaan obboleeyyan kiyya hin dogoggorina bara kum lamaa fi 25 kana keessa Facebook namaa salphatti cabsamuu danda'ama amma help me kan jedhu kana maal isin gargaara kan jedhu kana ammaati continue creating account kan jedhu kana filachuu qabda obboleeyyan kiyya amma immoo passwordii tan mataa keetii itti godhachuu qabda siinjaa amma immoo passwordii mataa kiyyaa itti godhadheetiin isin agarsiisa nafaana tura amma passwordii teenya itti galfanne eega fixanne amma next goona khara inni nu ergu ni laalla akkasumatti na hordofa obboleeyyan kiyya sirritti dhaggeeffachuu qabda nama bakka tanatti Facebook ni namtichaa xalafamuuf deema waan ta'eef Facebook ni xalafamuuf deema waan ta'eef sirritti ilaala maaliif jennaan shabakaa akkuma shabakaatiin hedduu shabakaan kiyya gad bu'aadha waan ta'eef hedduu dilas humnan qabu akkasumatti obsaan eeggadha amma immoo inni nuuf banee xumuree jira waan ta'eef obsaan eeggadha obboleeyyan kiyya akkuma agartan kanatti Facebook ni namtichaa xalafamee Facebook ni xalafamee nu harka galee jira akkasitti ammaan tana Facebook kana jala gallee profile isaa laallee akkasitti isin agarsiisa maaliif jennaan reefu jawaala kana keessa agartan Facebook tokko ture Facebook tolchaa jiru tokkooti ture amma immoo Facebook kana jala galee isin agarsiisa amma Facebook ni kaniin xalafe kana jechuudha jala profile isa jala seene isin agarsiisa obboleeyyan nu faana tura Kuno akkuma nu irra galleen Facebook ni profile haareetti nu gannaqaa jira waan ta'eef maqaa fi kana hunda nuuf baasa obsaan eeggadhaa isinijaa hin jarjarina maaliif jennaan barnoonni tokko yoo irra puchi buttee irraas buttee wanna jette siif hin galu suuta tartiibaan osoo irraan ariine dhaggeeffattee jennaan Facebook namaa ganaa xalaftee if harka galchuu dandeessa obboleessa kiyya akkasitti Facebook ni akkuma agartan Facebook ni khun xalafame nu harka galee jira isininjaa Facebook ni khuno aadi nama kuma takka fi dibba takka if jala qaba Facebook ni khun amma guutumaan guututti nu harka galee jira harka keenya jira obboleeyyan kiyya akkaataa Facebook kana itti xalaftan ammaan tana bartanii jirtu obboleeyyan kiyya akkasitti Facebook xalafame kana akkaataa itti isin harka hin baane akkaataa itti namni fedhe isin harka baasuun dandeenye irra deebi'ee barnoota biraa keessatti qabadhee isiniif dhufa inshallah akkasitti waan isin barsiisaa jiru kan hanga ammaa na waliin gartan turtan kana hanga barnoota biraatiin walitti dachaanutti turtii gaarii isiniin jenna